Adaraa keessa adaraa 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 musliimaaf kiristaana jedhee as keessa na baasaa. Mukaan halkan tokkoofti sa'aatii tokko daqiiqaa Yaa tokko Rabbi, rakkinummaa ijoollee mana xalafaa kun yoomuu dhaabbata? Rakkinummaa ijoollee biyya Arabaa kun yoomuu dhumatee dhaabbata akka namaatitti? Yaa Rabbi, yoomuu nurraa gahe, yoomuu nurraa gahe dhaabbata? Obboleettii keenya kana argitan kennu na qaluudhaaf na dhaqqaba dhagaasiin jettee bu'aa jirtu. Taateen kun kan raawwatamaa jiru biyya Suudiitti kasiin dubbataa jirtu. Wallaahi rakkinni keenya kun ka duraanii irraa hammaataa jira. Keessaafuu ijoollee amma biyyarraa dhufaa jiran baay'ee rakkataa jiran. Baay'ee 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 namni isaan abbaa kanaa jedhaanii jiru hin jiru. Ara Rabbii keessa sodaadhaa dallaalonni. Rabbii keessa sodaadhaa, Rabbii keessa ofirra sodaadhaa, billaa aleekum. Wallaahi Rabbii keessa ofii sodaadhaa. Ara bismillah, nama hin dararinaa, ilmoo namaa kanatti hin dararinaa, bakka taane hin buustanii. Osoma beektan, subhaanallah. Sila addunyaan tun daran kanuma hunda nama macheessiti. Osuma rakkinna ijoollee beektan, osoo rakkinna naannoo sanii beektan, nama meeqa barme dallaalonnii fi baasiiwwan Itoophiyaa jechuudha. Dhugaa Rabbi, rakkin isin qabdan wallaahi Rabbi oolchee hin bulchinni isinumaaf haa deebisu, ilmaan keessaniif illee osoo hin kaa'in jechuudha. Osoo manni sun badaa beekan bara osoo obboleettii intala Oromoo takka takka intala Itoophiyaa takka achii baasanii jechuudha. Rakkinni isii beekanii achii baasanii tabiraallee rakkinni isa osoo beekan manuma san galchan jechuudha. Ara Rabbii keessa sodaadha. Rabbii keessa sodaadha, billaa aleek, ilmoo hiyyeessaa kanatti hin boochisina. Haatummaa isii mee haati ilmoo kanaa osoo argite mee halkan raftee bulti, billaa aleekum. Ati kilaasii kan kee keessa seente, ilmaan kan kee of jala geette, jaartii kan kee jala rafta. Haati ilmoo kanaa osoo argite, viidiyoon koo odoo isii bira ga'e, intala isii qalaa jiran arabni ajjeesuu itti jettee dhageette jechuudha. Billaa aleek hin rafti. Abboo nama ilmoo tiyya tana rakkise Rabbi isa haa rakkisoo jette, wallaa akka rakkattu beektaa? Namni ilmootii akkana godhaa jiru kun jechuudha. Rabbi isa haa qabu, bakka inni jirutti dhukkuba isan dhukkuba hin beekne Rabbi haa qabu jettee si kadhatte. Kadhatte barbee du'aan sun akka si dhaqqabdu beektaa? Maaliidhaaf osoo beektu, rakkinni osoo beektu bilbila irraan kaastan? Wagguu ijoolleen keenya rakkanne, arabni nu ajjeesaa jirti, arabni nu danqaa jirti, arabni nu miidhaa jirti, nu dhaqqabaa jettee sagalee isinii keessa sagalee jaraa dhageeffattanii callistan. Akkasuma bilbila irraa hin kaastan. Rakkinna isii osoo beektan taa achii baastanii taan bakka san buustan. Isiin tuunuyyuu osoo taate mana sanii baatee mana biraa hin jijjiirattu. Oduma rakkina mana kaanii beektan, mana sanii beektanii fiddanii ijoollee biraa mana san galchitan. Ara Rabbii keessa sodaadha. Ara ijoollee hiyyeessaa kanatti hin boochisinaa, dhugaa Rabbii. Ilmoo hiyyeessa barbi waa meeqa taatee lafa gurgurattee, qotiyyoo gurgurattee, maallaqa namarraa liqeeffatteeti ka isii ayi dhuftu. Gaafa isii ayi dhuftee akkana rakkatte, akkana taate, billaa aleekum, ruuzni ati garatti ufi guutti gara ufi guurtu kun inuma siisifaa. Ara Rabbii sodaadha. Ara Rabbii keessa sodaadha, ilmoo namaa akkanatti hin rakkisina. Dubaayis ta'e bakka kamiinuu ta'e, Suudii ta'e bakka kamiinuu ta'e, rakkinna ijoollee keenya faayidaa keessan qofaaf jecha jala galtanii, wallaahi Rabbiin duniyaa san isinitti milkeessin. Wallaahi Rabbiin duniyaa san ila wallaahi sa'aatii viidiyoo ani itti raabaa jiru kun sa'aa halkan leeyliiti. Wallaahi Rabbiin duniyaa san isinitti isinii sifeessin. Warri osoo rakkinna ilmoo namaa beektan itti cal'istan, warri osoo rakkinna ilmoo beektan taa achii baastanii ilmoo namaa bakka san buustan, wallaa wanni isin qabda hundi isinitti isiniin barakatin. Maaliidhaaf ilmoo hiyyeessaati bara haati akkam ta'aa jirti biyyarraa? Rabbii keessa sodaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wallahi miiruman naan tare, assalaamu alaikum illee jechuu dadhabe. Viidiyoo kana argee, dhugaa Rabbi jechuudha, baay'ee baay'ee qalbiin kiyya na cabe. Sababni isaa ijoolleen keenya dhiyeennaa biyyarraa dhufaa jiran. Silaa taa'aa yoo isin jedha isinillee hin dhageettan. Akka waan biyya kana warqiin lafaa yaa'aa jiru. Akkanuma dhufanii gugubatan kinoo. Akkanuma dhufanii dhiiga bootti kinoo ijoolleen. Yoo taa'aa isiniin jedhan akka waan namni isin hinaafeetitti isinillee nama diddan. Eega dhuftanii ammoo Rabbi hiree isin haa bareechu, dallaala gaarii irraan koottaa. Dallaala beektan irraan koottaa. Dallaaluma argitanii uf gattanii akkanatti akka bakka hin taane isin hin buusne. Uff. Dhugaa Rabbi, wallaahi waan qalbii nama cabsu. Wanni ijoolleen keenya biyya Arabaa keessatti ta'aa jirtu, mana namaa keessatti ta'aa jirtu, Rabbiin malee namni irraa argaa hin jiru. Rabbiin malee namni takka irraa argaa hin jiru. Namni illee birmataaf hin jiru. Sababni isaa jechuudha, uummanni keenya yeroo maallaqa irraa argate san malee achi buutee achi booda hin duuteef hin jirtiin quban qaban. Ijoollee meeqa ajjeestee arabni gataa jirti. Ijoollee meeqa miilli miidhamee maal gootee mustashfaa keessa yookiin mana yaalaa keessa gatanii achi buute tahaati tiyya boru naa bilbilti, iftaan naa bilbil, dhalli kiyya naggalti jettee eeggattu achi buute isii dhabamaa jira. Kana hunda ka godhaa jiru dallaalota. Dallaalota biyya keennaati. Rabbiin duniyaa isin harkaan qabda isin hin sifeessin dallaalonni ilmoo nama osoo argitan rakkistan. Dhugaa Rabbi rakkinni kun deemee deemee mataa keessan irraa haa ga'u. Wallaahi maal abbo nama abaaruun illee haqaa miti wallaahi keessa na gubate. Sababni isaa haati barbee biyyarraa jechuudha. Dhugaa Rabbi haati biyyarraa wallaahi waa meeqa taate waa meeqa taate ilmoon kun naa dabarfatti jetteetiin isin kenniti amaanaa. Isin fuutanii amaanaa san nyaattan. Isin maallaqa isa irraa fuutaniitiin jalaa milixxan. Maallaqa san irraa fudhattaniitiin ijoollee mana hin taane mana bineessaa galchitan. Xayi mana bineessaa galchitee kaatee hin haftu bar waa si guburraa. Takka achii baastee ta biraa bakkuma san buusta. Ara rabbii keessa sodaadha. Rabbii keessa sodaadha wallaahi. Duniyaa har'aa tun gabaabduudha. Maallaqni ati hadhase ijoollee keenya irraa nyaattu kuni har'a waa sii godhuu jira. Garuu guyyaa maallaqni sun garagalee si qabe rabbiin guddaa siin qabe keessaa bahuu hin dandeettu. Ilmoo hiyyeessaa akkanatti hin boochisina. Ijoolleen teenya warroonni rakkinni akkanaa isin mudate. Yoo rabbi isinii laaffise viidiyoo keessa waraabbadha yeroo arabni gocha hin taane isin agarsiistu. Yoo isiniif ta'e gadi bahaa deema yoo karaa argattan. Dhugaa rabbii qabamtanii galuu biyya isinii wayya. Qabamtaniiti qaama keessanii duniyaa asin baasa sun baddee fayyaa keessanii haadha keessan biyya keessanii galuu isinii wayya. Yoo isinii mijate viidiyoo waraabbadhaatiin karaa bilbila mootummaa jechuudha. Firii bilbilawwan tola bilbilan waan ta'eef karaa mootummaatti ofirraa bilbiladha. Warri karaa biyya Arabaa biyya garaagaraa jechuudha. Koodii poolisii biyya sanii hin beekne googilii keessa ilaalaa gaafadha isinii baasa innummaayyuu. Googilii keessa argachuu dandeessan warri hin beekne jechuudha. Kanaaf rabbii isin haa eegu wallaahi wookaa argan kaanuma tare wookaan laaltu kaanuma kaan taraa dhufa subhaanallah. Rakkinni keenya kun itti fufa malee maadiri yoomuu akkan akka qabban argatu. Uff maaluma taana yaa rabbi kee yoo kaan haasoftu kaantu caale kaan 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 caale dhufa. Irra dallaalonni keenya uff kana wajjin namummaallee himachuu oromummaallee himachuun sabummaallee Itoophiyummaallee walii himachuu wallaahi nama qaanfachiisa. Osoo ilmoo biraati wallaahi osoo ejensoota biraati osoo dallaalota biyya lammii biraati ilmoon nama akkana rakkatee na qalaa jiranii na dhaqqabaa jechuu miti. Yoo dallaalka nyaanni hin taaneef irraa jijjiiran. Keenya bineeyyi ofiillee hin dabarfattu namaallee hin dabarsitu. Inshaallah isiniillee hin dabartu. Dhugaa rabbi. Maallaqni si ilmoo ilmoo namaa haadha namaa halkanii guyyaa hirriba dhorgitanii nyaatta isinii si faayii abadan. Galmaanillee isin hin gahin. Wallaahi. Dhuguma miira keessa na galchi wallaahi. Ani wallaahi rakkinuma namaa kana keessa rakkina ijoollee mana xalabaa kana yoo argu wallah keessa kiyya na gubata. Aboo rabbi isin haa birmatu. Wallahi rabbi isin haa birmatu. Rabbiin kee isin jedhee isinirraa haa kaasu. Rabbi isin haa birmatu. Aboo rabbi ijoollee teenya rakkoo kana rakkoo jalaa isaan haa baasu. Wallaahi rabbii harkaa qaba danda'aadha. Argaadha. Inni waa takka hin dadhabne. Aboo rabbiin rakkina keessaa isin haa baasu. Wallahi namni rakkattan hundi keessanuu rabbiin rakkina jalaa najaa isin haa baasu. Aboo ummata isin garagaltee ummata afaan wallaaltan kan abboo rabbi isinirraa haa qabu. Wallaahi ummata zaalima keenya zaalima ta'e ka ormaa zaalima ta'e kamtu kami erkatame keenyas zaalima ta'e namni ka ormaallee zaalima ta'e silaafuu nu ofii wal miina ka akka ka ormaa maaliif nu rifata barbi waa taane osoo nu ofii walii taane namni nuu ta'a nu ofiillee waliin taanu namaallee hin taanu namnillee akka nuu ta'e akka nuuf ta'u hin goonu. Aboo rabbii wallaahi ummata rakkate kana rakkoo isaa haa baasu. Yaa rabbii kee ijoollee tee nama xalabaa keessa gubataa jirti. Waa meeqa ta'aa jirtu hundaa isaa yaa rabbi itti naa dhaqqabi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama garuu. Ayaa.